Cufti ilmaan Aadam hundinuu dogoggoroodha. Khaxaa qabani. Irra caalaan nama waa dogoggoruu warra gidee dogoggore khaxaa ifiirraa deebi'uu jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Bimaanaa yaa ibaadallah, dogoggorri ilma namaa, ilmi namaa dogoggoraaf uumame, ni dogoggora. Hatta anbiyaan Rabbii gurguddoon, ma'suumni, tiffamoon, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan tiyse hundi isaanii Rabbii isaanii guyyaa tokkollee taatu, jechalleen taatu wahitti bu'anii Rabbi dhiifama gaafatan subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin Nabi Nuuhin akkam jee? Walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Yaa Nabi Nuuh, waan beekomsi itti siin jirre hin gaafatin jennaan gama Rabbii isaa deebi'e subhaanahu wa ta'aalaa. Wakadhalika Ciisa ibnu Maryam, Muusaa, hulli anbiyaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Rabbii isaanii dhiifama gaafatan jechuudha. Maalayyaa ummata halkanii guyyaa dogoggoru. Rabbiin akka nu dogoggorru beekee subhaanahu wa ta'aalaa karar nu kaa'e yaa ibaadallah. Maal jedha Rabbiin? Tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuhaa. Gama Rabbii keessanii deebi'aa yaa gabroota Rabbii. Tawbaa qulqulluu taate jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Tawbaa qulqulluu taate tawbadhaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Waqaala al-ulamaa, beektonni Islaamaa akki jedhan, tawbaan sharxii sadi guuttachuu qabdii jedhan. Sharxiin tawbaadhaa ta duraa, idaa kaanati tawba, diliin sun yoo waan Rabbii fi nama jidduu jiru taate yaa ibaadallah. Waan Rabbii fi nama jidduu jiru, waan gabrichi balleesse Rabbii isaatti balleesse qofa taate, Rabbii isaa qofa gaafachuu qaba subhaanahu wa ta'ala. Ta Rabbii tun sharxii sadi qabdi. Ta duraa, tawbaa waan amma irraa tawbadhe tana amma booda ittiin deebi'u jedhanii murteessu, jala muranii jechuudha. Ani Rabbiin kiyya laga hamaa dilii san keessaa na fide, har'a booda bakka san ittiin deebi'u jedhanii tawbachuun barbaachisaa ibaadallah. Tawbaan tawbaan taatu yaa gabroota Rabbii yoo akkana taate malee. Tawbadhe yaa Rabbi, wanni sun afaanii si mi'aawaadha. Ah, aboo zamanuma nurra dabre malee bargaa jechaa hin taatu, tawbaan akkas hin taatu. Irraa sheena'u, itti deebi'uu dhabuu, yoo haqa ilmaan Aadam taate irraa qulqullaa'uu jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Duuba yaa ibaadallaahi, gabroota Rabbii, nuhiin kun halkaniif guyyaa dogoggorra. Dogoggorri keenya baay'eedha. Rabbii ammoo ghafuurur rahiim qabna. Aquulu lakum yaa ibaadallah, ta'aalaw tuubuu ilaa rabbikum, koottaatii gama Rabbii keessanii deebi'aa gabroota Rabbii. Laa yakuun littaa'ibiina attaswiifu fi tawba, gabroonni Rabbii namni dilii keessa taa'ee atuubu ilallaahi walaakin jedhu laa yajuuzu haazaa yaa ibaadallah. Silaan hin tawbadha ammoo xiqqoo waan naan mijjatintu jira. Silaan hin tawbadha, xiqqoo waan hin tawbanneeftu jira. Kuni haala nama Rabbitti amaneefi mi subhaanahu wa ta'ala. Badiin badii ta'uu beeynaan, wanni ati dalayde tun Rabbii keetiin walit si fiduu beeynaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka ati tawbattu si yaamaa jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Yaa ibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah. Yaa ibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah. Yaa gabroota kiyya ka lubbuu teessan miidhuun hisaabaa ifirratti baatan, lubbuu teessan hin miidhinaa. Koottaa deebi'a, laa taqnaxuu min rahmatillah. Rahmata kiyyarraa garaa muratinaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wallaahi wa billaahi yaa obboleessa Islaamaa. Haddith maa rabbik. Rabbii kee wajjiin haasa'i yaa obboleessa Islaamaa. Warri Rabbii fi guyyaa qiyaamatti amanan shuuf. Warri Rabbitti gartee Rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanan, hukmii shari'aa Islaamaatti amanan, zamana Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hoggaa badii dalagan, fadanaa rajulun min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam فذهب إلى محمد الرسول صلى الله عليه وسلم فقال به يا رسول الله فطهرني، يا إرجما ربي نقول كل سجى رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Yaa ergamaa Rabbii, wanni tun du'aa beekadhu. Wanni inni jedhu tun Yaa Rasuula Rabbii, zinaan godhe osoo jaartii qabu. Ergamaa Rabbii, na qulqulleessi, na ajjeesi, na cafaqi jeen Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Almawtu lidhaani, nama zinaa godhe hogguu cafaqan du'a gidee takka seeyfiin nama dhawanii mataa namarraa muranii miti. Du'a hamtuu ajjeesaa jee Rasuulli Rabbii alayhi salaam. Hukmiin Rabbii keenyaa akkas. Akkamitti ajjeefama namni zinaa godhee? Asii gadi yoo barbaachisaa ta'e awwaalanii yookaan dhagaa wahii jidduu kaayanii lubbuu itti mi'eessaa xiqqo xiqqoon ajjeesan. Du'a hamtuu jechuudha. Du'a akkasii san Rasuula Rabbii bira dhufanii sallallahu alayhi wa sallam, yaa ergamaa Rabbii, xahirnii yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, na qulqulleessi. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم، رسول ربي مال جان عليه الصلاة والسلام، أبو ni qunxuutte moo ni dhungatte jee Rasuulli Rabbii. Laal, irraa gara gaggalchuuf Rasuulli Rabbii akka inni irraa dubbii tanarraa laaffifatuuf. Laa yaa Rasuulallah, zanaytu yaa Rasuulallah, ergamaa Rabbii, zinaan godhee na qulqulleessi. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم، sahaabaa isaatiin maal jee Rasuulli Rabbii? Abihi majnuun, namichi kun maraatuu wahii wayi qabaa jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tawbaa jechuun akkana yaa obboleessa kiyya duuba. Abihi majnuun, lubbuu du'a lubbuu isaa tana ajjeesee akka Rabbiin isaa dhiifama godhu barbaade, obboleessa Islaamaa. Walaakin haddiin shari'aa sun yoo sirratti sabachuu baate, waan feene dalayde, Rabbii kee wajjiin ol kaatee haasoyte halkan guyyaa. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba masii'u nahaar. Rabbiin kee harka bal'isaa akka namni halkan guyyaa waa balleesse galgala tawbatuuf jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka guyyaa badii dalagaa oole, liyatuuba masii'u nahaar, ka guyyaa badii dalagaa oole galgala Rabbii kiyya dhiifama naa godhi akka jiru barbaada Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Galgala dhiifama naa godhi yaa Rabbi, badiin dalage akka jedhu Rabbiin gabroota isarraa barbaada subhaanahu. ويبسط يده في النهار ليتوب مسيء الليل، namni halkan badii dalage akka guyyaa dhiifama isa gaafatuuf Rabbiin harka isaa bal'ita, harka isaa malu san subhaanahu wa ta'ala. ماذا يقول؟ Gabroot, mee namni tawbaa deebi'u jira? Namni halkan edaa badii dalage ka arra tawbaa deebi'u jira jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbii akkanaa qabda yaa obboleessa Islaamaa. Rabbii akkanaa qabda yaa obboleettii Islaamaa. لا تفرط, hin gabaabbatin, ولا تقنط, garaan muratin, qalbiin caphin, ولا تسوف التوبة, tawbaa duubatti hin harkisin. تب إلى ربك. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Yaa nama Rabbii fi guyyaa qiyaamatti amantan, gama Rabbii keessanii deebi'aadha tawbaa qulqulluu taate jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli Rabbii maal jedha sallallahu alaihi wasallam? إن الله يقبل توبة عبده، tawbaa gartee tawbaa nama isatti deebi'uu Rabbiin ni qeebalaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Maala? حتى تطلع الشمس من مغربها، hanga aduun asii oliin baatutti jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Hanga aduun tun, gaafa aduun tun gama amma baatuun kana dhiiftee gamanaan baatutti. وفي حديث أخرى، إن الله يقبل توبة عبده ما لم يغرغر، waan gartee gabricha lubbuun kokkee geessee eega sakaraanni seenee sakaraateen hin tawbatin, Rabbiin tawbaa isaanii qeebala jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. شوف yaa obboleessa Islaamaa, wallaahi Rabbii kee wajjiin haasayi. فإذا كانت المعصية أو الذنب بينك وبين أخيك، maasiyaan sii fi nama jidduu jirtu gartee zulmii namaa wajjiin dalayde taate, irraa qulqullaay. Rabbiin haqa isaa dhiisa malee haqa banii Aadam Rabbiin siin dhiisu. Gabroota Rabbii jiddutti إن الله حرم الظلم على نفسه وحرم بين عباده سبحانه وتعالى. Rabbiin gabroota isaa jiddutti haraam godhe wal miidhuu. Mataa isaallee irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifirratti haraam godhe waa miidhuu. Rabbiin gabroota isaa miidhu, gabroota isaatii fi gartee gabroota isaa miidhu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وكذلك حرم بين عباده، idduu gabroota isaatti. حتى. Irraa baasaaf jee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Re'ettiin gaafa qabdu re'ettii gaafa hin qabne yoo dirte duniyaa gubbatti, guyyaa qiyaamaa osoo biyya ittiin dachaafne dura makluuqi gartee beeyladaan beeylada irraa baati jechuu Rasuulli Rabbii akkatti nu barsiise alayhi salaatu wassalaam. Maala ya ibna Aadama, ka waliin dubbatu, ka wal haasawu, ka wal arrabsu, ka wal miidhu, ka wal dhawu, ka wal hidhu, ka wal dallamu. Namni obboleessa isaa miidhee jiru, jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, falyukhallis anhaa, har'a irraa haa qulqullaa'u jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yaa obboleessa nama miitee jirtu. TikTok irratti baatee arrabaan nama miitee jirtu. Facebook irratti nama arrabsitee arrabni namaa si bira jiru. Jechaan nama darbattee jechi namaa si bira jiru. Duniyaan dhumaaf deemti. Umriin tee dhumaaf deemti. Gama Rabbii keenyaa haa deebinu, obboleessa Islaamaa. Gama Rabbii keenyaa deebi'uudhaaf yoo nama dhooytee jiraat, qaama kee dirree kaayi, haa nama namni si haa dha'u. Haa qisaasa sirraa baafatu. Haa qisaasa sirraa baafatu. Yoo nama arrabsitee jiraat, dhiifama gaafadhu. Takka akka inni arrabsite sanitti haa si arrabsu. Akkana jedhe, yawma Badri Kubra Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Shuuf, Muhammad ibn Abdillah, ergamaan rahmataa sallallahu alaihi wasallam, dirree lolaa keessatti osoo lola saffii lolaa keessa deemuu, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam bakka jabduudha. Fi sifaafil jihaad, dirree lolaa gubbatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam faqaala li Aswadin, Aswad garaa keessa dire. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana garaa deedee, saffii keessatti sirraayi jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Faqaala Aswadun, yaa ergamaa Rabbii, na dhukkubsite jeen. Yaa ergamaa Rabbii, na dirtee na dhukkubsite jeen Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam. Faqaala lahu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, narraa baafadhu yaa Aswad jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dirree lolaa gubbaa, jihaada gubbaatti osoo lolatti jiru, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam narraa baafadhu, narraa kafaladhu jeen. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana ture jechuudha, subhaanallah. Wa in kaanat, yoo arrabaan nama miitee jiraatte, dhiifama gaafadhu. Yoo qabeenya namaa fuutee jiraatte, galchi. Yoo nama dhooytee jiraatte, namni dhayee sirraa qissaa haa baafatu, Islaamummaan akkas nu ajajje. Yoo ammoo beynaka wa beyna rabbika, si fi Rabbii kee jidduu taate, nama tokkotti hin himin. Inna Allaha yatuubu alaa ibaadihi illa almujaahiriin. Rabbiin toobaa gabroota isaa ni qeebalaa, warra mumul'ifatu malee, warra badii dalageessan irra deddeebi'ee himu malee. Warra waan dalageessan if dhaaduudhaaf akkana goone gaaboo, dalayne gaaboo, garaa if qabbaneessine gaaboo jedhu san malee, Rabbiin toobaa gabroota isaa ni qeebalaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf maalin jechuu barbaadu? Aktharul mu'mini, aktharul muslimiin, miseensi shahaadaa irra hedduun hin salaatu, obboleeyyan Islaamaa. Miseensi shahaadaa irra hedduun miseensa shahaadaa hin salaatu. Irra hedduun miseensa shahaadaadha ni dogoggora. Dogoggora dogoggorte kanaaf, dogoggora gubbaadhaan hangama Rabbii kiyyaan deebi'u jettee toobaa yeroo irraa fageessuun kee dilii gubbaadhaan dilii dabalachuutti si oofutti jira, obboleessa Islaamaa. Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya, yaa gurbaa ol deemu, yaa intala ol deemtu, yaa nama Rabbi fayyaa isaa kennee, aqlii isaa kennee, Islaamummaa isaa kenne. Rabbiin keenya gara tawbaati isin yaama. Dilii teessanirraa deebi'a. Hadiisa akkaan nama kajeelchisu tokko isinii hima, ka Rasuulli Rabbii nu hime sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa Bukaariidha. Maal jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Law lam tudnibu, osoo warri duniyaa gubbatti uumame kun towbachuu baate, dilaayee towbaa gama Rabbii deebi'uu baate, jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dilaayee badii dalagee. Badii sanirraa dhiifama Rabbi gaafachuu wartee warri akkasii jiraachuu baate osoo idiniin kun hin dulooyne je. Akka malaa'ikaatti xaa'aa Rabbii qofa dalaydanii jiraattanii Rabbiin duniyaa tana gubbaa warra gartee hin dilooyne kana dhabamsiisee warra dilaayee tawbatu uuma je Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mee ajaa'ibi ati akka itti Rabbi tawbaa gabroota isaa jaalatu yaa obboleessa koo. Akka itti Rabbi gabroota isaa jaalatu ajaa'ibi ati. Law lam tuznibu, osoo isin dilaawuu baattanii, osoo isin dilaawuu baattanii, waalaikum assalaam wa rahmatullah, osoo isin dilooytanii tawbaa gama Rabbii deebi'uu baattanii, Rabbiin warra dilaayee gartee hin dilooyne kana dhabamsiisee warra dilaayee gama isaa tawbaa deebi'uu uuma jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Shuf rahmata Rabbii keenya. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli Rabbii maal jee sallallahu alayhi wasallam? Inna Allaha yafrahu bi tawbati abdihi. Rabbiin tawbaa gabricha isaa ni gammada jedhe. Mithaala godhe, namicha tokko fakkeesse Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fi ardi falaat, namicha dachii dheebisaa keessa jiru, dachii dheebisaa, dachii bishaan hin jirre, ta nyaanni hin jirre, ta namni hin jirre, ta wanni takka hin jirre. Namicha tokko ka achi keessa karaa imala dheertuu deemaa jiru. Kararraa goree dadhabe. Hafuura baafachuudhaaf gaala isaa ka shinqiin isaa gubbaa jirtu, ka waa hunda gubbaa qabu, ka yaabbatee deemuun mukatti hidhee biraa rafe jechuudha. Faksanitti fakkeetti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hogguu rafe lafarraa hogguu ol ka'u, wanni qaallichi sun itti fe'atee fi wanni gaallilleen dhabama taate. Garas fiige ni dhabe, gamas fiige ni dhabe, achi cehe ni dhabe, gara hunda ni dhabe duuba. Garaa murate. Silaa yoon deemellee numan du'aa. Deemullee numan du'a. Gaaddisuma agartee amma jiru kana jalatti haa du'u jee muka san jalatti deebi'ee muka san jala gadi ciisee jee. Rabbiin biqudratihi wa rahmatihi birahmatihi, rahmata isaatiin yaabbii isaa tan dhabamte san deebisee isa bira fide Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Yaabbii duraan biraa dhabamte san isa bira fide Rabbiin. Hoggaa inni hirriiba irraa ol je'u kunoo gaalli isaa gubbaa dhaabbata. Kareef inni du'aaf kenne, kareef inni jiruu duniyaa irraa qaata godaan, isaa qaata ifirraa abdii murate, gaalli reef biraa dhabamte, hoggaa inni ol je'u kunoo isa gubbaa dhaabbatti jechuudha. Qaallichi gammachuu keessa akkam jee? Maal jee gammachuu keetiif wallaalee lafarraa ol utaalee, "Yaa Rabbi, anta abdii wa ana rabbuka" jee duuba gammachuu keessa. Yaa Rabbi, ati gabricha kiyya, an Rabbii keeti jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Min shiddati al-farh, innaa gammachuun bakka dabruudha, "Yaa Rabbi, anta abdii wa ana rabbuk", ati gartee gabricha kiyya, ani Rabbii keeti jee. Rasuulli Rabbii maal jee duuba? Inna Allaha yafrahu bihaadha, namicha kanarra Rabbitu gartee gidee gabrichi isaa kabadii keessa jiru gama isaa deebi'e gammada jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mee eenyutu Rabbi gaafata yaa ibaadallah? Mee eenyutu Rabbi gaafata? Namni daqiiqaa takka kanarraa bade achi booda an tawbaa isaan qeebalu yoo jee eenyutu Rabbi gaafata, obboleeyyan Islaamaa? Maani xayyiqaan? Eenyuun Rabbi gaafata? An har'a bood namni daqiiqaa takka kanarraa bade tawbaa isaan qeebalu yoo Rabbi jee eenyuun Rabbi gaafata, obboleeyyan Islaamaa? Inna rahmatii wasi'at kulla shay. Rahmanni Rabbii keenyaa waa hundarra bal'oo. Gaaf tokko Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam ra'aa imra'a, namittii takka arge, haadha daa'ima, daa'imni isii lolli bu'ee hoggaa booji'amanii walitti namni qabame boojuu keessa saamamte, daa'ima xiqqaa isiitii fi isiin addan baate. Daa'ima xiqqaa isiin qabduu fi isiin adda baate, gara gara addaan facaate jechuudha, subhaanallah. Fadhahabat faxalabat. Ni deddeemte, ni barbaadde. Osoo jettuu mucaa isii garte duuba. Mucaa isii xiqqaa ka jalaa bade san garte. Lafarraa fuutee qoma isitti maxxansite. Qomatti maxxanfattee maal jetteen? Imimmaan dhangalaasaadha. Rahmanni haadhaa akkuma isin beeytan san. Imimmaan isii dhangalaasaadha. Qomatti maxxanfattee mucaa isii dhungatte. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasuulli Rabbii achi ilaalee maal jee? Atadunnuun ni yaaddanii yaa ijoollee yaa sahaabaa tiyya. Namittiin tun mucaa isii kana ibiddatti ni darbiti. Takkaa mucaa isii kana ni darbiti jettanii ni yaaddanii jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Faqaalu lahu bisawtin waahid sagalee takkaan laa yaa ergamaa Rabbii. Wallaahu arhamu min haadih. Rabbii caalamaattu gabroota isaatiif namittii tanarra rahmata qaba jee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gartanii? Namittii tanarra namittii akkanatti gurbaa ibitti maxxansitee itti bootu ta qalbiin isii cabxee amma deebitu tanarra Rabbitu gabroota isaatiif rahmata qaba jedhe. Maadha? Innahu huwa al-ghafuuru rahiim. Innahu tawwaab wahhaab. Baasixul yadayni birrahma. Harka isaa bal'aa, rahmata isaa bal'aa san qaba. Yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, koottaa gama Rabbii keenyaa haa deebinu. Istighfaara yaa naman yaa naman waan ajaa'ibe silaa namni adada achi deemuun gama Rabbiitti dhihaata jennaan nu adaduma waa argannu Rabbii keenya irraanfachaa deemna subhaanahu wa ta'ala. Rabbi ol si fuudhe gadi hin buusin. Kaana mimman kaana qablanaa haddatha anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulun mimman kaana qabla namoota nu dura warra nu dura dabran keessa kaana rajul mujrima tokko jira. Hadiisa kana namni hundi ni beeka. Hadiisa akkaan nama dinqisiisu tokko jechuudha. Kaana rajulun mimman kaana qablakum qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam warroota isin dura dabran keessa namicha tokko jira jee rasuulli rabbi alaihi salaatu wassalaam. Namichi kun kaana mujrim irra hamaa uumaa rabbiin duniyaa tana gubbatti uumeeni duuba. Maadha ya'mal? Yal'abu bidamin naas dhiiga namaatiin taphata. Waan laaftuudhaaf nama ajjeesa. Faqatala 99 nafsa lubbuu 99 ajjeese duuba. Mee xiinxal nama 99 ajjeese nam tokkicha. Namni nama tokkicha ajjeese man qatala nafsan muta'ammidan fajazaa'uhu jahannam. Namni lubbuu namaa takkittii ajjeese galanni isaa ibidda. Khaalidan mukhalladan ibidda keessaan bahu namni lubbuu namaa osoo beeku dhiiga islaamaa karaa rabbiin gad naqi je'een malee gadi naqi. Laakiin arrajul qatala 99 nafsan lubbuu 99 ajjeese obboleessa islaamaa. Fadhahaba ganda tokko dhaqee gaafate yaa jaran biyya tana namni waa beeku ni jiraayii je'ee gaafate. Namni nama ibaadaa godhu ka diin hordofu nama ibaadaa godhu ka diin kana hordofu maalitti beeka beekta? Mu'mina waan jettaniin aalimatti beeka. Namicha tokko ka qaxaroon geessetti qaceelchan duuba. Namicha idaa azala gahe. Sheeyticha azalli gahetti qaallicha dhiiga namaatiin taphachuu barbaade kana itti qaceelchanii bara. فذهب إليه فقال له قتلت 99 نفسا لبو سقلتمي سقل أجيته فهل من تائب فهل من توبة mee tawbaan naaf ni jirti nama rabbi naani araarama yaa obboleessa kiyya mee maaltu isa naqe Maaltu isaan gahe? Faqaal ilmiin beeku beekumsa hin qabuumi. Ibaadama godha malee inni beekumsa hin qabu. Kanaaf jetti Oromoon ilmiin xiqqoon nama ajjeeftii tanaaf jedhanii bara. Ilmiin xiqqoon nama ajjeefti wanni jedhanii mammaa isa asirraa fuudhamee bara. Faqaala ikhrij ukhruj ukhruj aboo anumarraa bahi yaa aboo anumarraa bahi eessa maal rabbii yoom nama araramuu dhabee nama bahi narraa boo je'een yaa obboleessa kiyya. Naan araramu je'een itti garagalee een araramu je'een akka taanaan eega ibiddi ibidda ta'e je'eetuma isallee itti hidhee duuba. Famalaa mi'ata rajulin mi'ata nafsin, lubbuu 100 guute duuba. La hawla walaa quwwata illaa billah. Sheeytichallee irra buuse, ka gandaa ibaadaa godhu, ka warra jannataa kanallee irratti ida'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaallichi irratti ida'e. Ganda biraa dhaqee fasaala, mee nama caalimaatti na qaceelchaa jee itti qaceelchan, amma caalimu dhugaatti dhufe. Qataltu 99 nafsan, lubbuu 99 ajjeeseet namicha tokko dhaqee gaafadhee Rabbiin siin araramu jennaan nallee isallee irti ida'e, Rabbiin naani araramaa jeen duuba. Faman yahuulu baynaka wa bayna Allah, eenyutu siif Rabbi jidduu gaarrata jeeni bara. Shuf ililma yaa sheekh. Shuf waman yahuulu baynaka wa bayna rabbik, mee eenyutu sii fi Rabbi jidduu dhaabbachuu dandaya jeen. Laakiin waan takkan sii jo'a, Rabbiin tawbaa tee ni qeebala. Biyya badii itti dalayde tanarraa deemi. Magaalaa akkanaa akkanaa, ganda akkanaa akkanaa dhaqi. Bakka san warra gartee Rabbi gabbaru jira. Isaanii wajjin Rabbi gabbari jeen. فأراد الله أي الرحمة، ربي رحمة قولوا في فدنا من شكرا أبلي الإسلام. فذهب الرجل حتى هنگا كرا والكتا قيوتي، فجاءت إليه الموت، دوتي تنوفي دوبا دوئنا مجي. فجاءت ملائكة الرحمة ليقبض روحه، ملائكة الرحمة روحي إسافو دفته، ملائكة عذاب اللين روحي إسافو دفته. فقالت ملائكة العذاب، ملائكة عذاب مال جان، أبو نمجي كن تكا طول عمري إسا وان غارين دلين. ملائكة عذاب kuni nama 99 ajjeesee 100 guuttate, warra nutu fuudha jaan. Malaayikaan rahmataa fajaa'a bitawbatin nasuuha, tawbaa qulqulluu taateen, qalbii qulqulluu taateen gama Rabbii isaa deebi'ee deemaa jira. Isaat bakka tawbaatti deemu duuditti dhufte, nutu fuudha jaan duuba. Rabbiin malaayikaa biraa fidee isaan jidduutti akka haasawa godhu. Maal jeen Rabbiin? Malaayikticha maal jee? Faqiisu, dachii san laalaa jeen. Dachiin irraa dhufe yoo itti dhihaatte malaayikaan azaabaa haa fuutu. Dachiin itti deemu yoo gartee itti dhihaatte malaayikaan rahmata haa fuutu. Yookaan malaayikaan azaabaa haa fuutu jee Rabbiin keenya jidduutti murteesse duuba. Rabbiin maal jeen? Faqaala Allahu lihaadha al-ardi, dachii inni itti deemuun dhihaadhu jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Shuf rahmata rabbika yaa ibaadallah. Dachii itti deemu tanaan, ta namichi itti tawbachuu deemu sanin, qarribii, ati dhihaadhu jeen. Faqaala, dachii inni irraa dhufeen, fabtacidii, fagaadhu jeen Rabbiin addaan. Hoggaa qiyaasamte malaa'ikaa gaa akka keenya dubbii ilaaluu hin dhibdu, garaa miilaan irra deemtee hin lakkooytu. Hoggaa qiyaasan dachii irraa deemurra dachii itti deemutu itti dhihoo ta'e duuba. Faqatala mi'ata nafsin fadakhala jannata rabbihi subhaanahu wa ta'ala birahmatillah. Hadha huwa rahmatullah. Kuni rahmata Rabbiiti yaa obboleeyyan isaa Islaamaa. Ammoo wanni beekuu qabnu yaa gabroota Rabbii, yeroo hedduu namni hedduun hogguu walitti himu, Rabbiin bar Ghafuurur Rahiimi. Rabbiin Ghafuurur Rahiim, ee Ghafuurur Rahiim. Liman taaba ilayhi, nama gama isaa deebi'eef Ghafuurur Rahiimi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waliman asaa wa abaa, nama tawbaa isatti deebi'uu dideef ammoo, nama tawbaa isatti deebi'uu dideef ammoo, shadiidul iqaab, jajjaba adaabaa isaaf qopheesse Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Yaa gabroota Rabbii, ibaadallah, ayyuhal mu'minuun, yaa man saddaqtum Allaha wa rasuulah, tacaalaw tuubuu ilaa rabbikum, koottaa gama Rabbii keenyaat deebina. Walaa yaliiqu bi, naaf hin fakkaatu, jechi kun naaf hin malu, antum intum tuubuu ilaa rabbikum, isin gama Rabbii keessanii deebi'a. Ani hoo, tacaalaw natuubu ilaa rabbina, koottaa waliin gama Rabbii keenyaa deebina. Obboleeyyan islaamaa, anaa fi isinillee Rabbiin rahmata qabu rahmata isaatiin tawbaa isaa Rabbi nutti haa deebi'u. Obboleeyyan islaamaa, wallaahi rahmata isaatiin tawbaa Rabbi nurratti haa deebi'u. Rabbiin duuba akkana nu yaamaa jira, harka isaa bal'isaa jira. Fahal min taa'ibin, namni tawbatu hoo jira? Namni waan dalagurraa Rabbiif jecha buqqa'u jira? Namni waan dalagurraa gama Rabbii isaa deebi'ee Rabbii isaatiin wajjiin halkan ka'ee kophaa haasa'u jira? Ka gizee karaa deemu waa balleessee Rabbii ifii dhiifama gaafatu jiraa? Yoo jiraate, haadihi fursa, yeroon amma duniyaa gubbaa jira.